jirtan nageenya keenya bakka jirtanutti sinaadhaa qabu. Magaalaa shaakkisoo godina Gujii Bahaa keessatti pensiyoonii yookaan mana daldalaa guddaa ijaarannee fuula keenya kan duraa 18 fi 19 jila qabna. Jila kanarratti eebba manaa godhannee maanguddoo abbootii gadaa jaarsolii biyyaa abbootii amantaa namoota akka kabajamoo magaalaa kana abbootii keenya jechuudha waa yaamnee jirruuf guyyaa kanarratti jila keenya gammachuu keenya dhuftanii akka nu wajjin qoodamtan kabajaan isin waamnee jirra. Galatoomaa ulfaadhaa. Horaa bulaa.